Biroon nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee ayyaanota addabaabaa irratti kabajaman ayyaana masqalaa fi irreechaa karaa duudhaa ayyaanichaan akka kabajamuuf qaamoleen nageenyaa hawaasa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuu ibse. Birichi dhimmicha irratti kutaalee hawaasaa magaalatti keessa jiraatan waliin akkaataa kabaja ayyaanota kanneenii irratti marii kan taasise yoo ta'u, hirmaattonni marichaas ayyaanonni addabaabaa irratti kabajaman ayyaanni masqalaa fi irreechaa karaa tokkummaa uummattoota biyyattii calaqqisiisanii fi duudhaa isaaniin akka kabajaman taasisuuf qaamolee nageenyaa waliin qindoominaan kan hojjetan ta'uu himaniiru. Kamasqalaa yoo taate, ka irreechaa yoo taate, namni waan badaa dalagu tokko maqama keenya balleesse maqalee maqaa keenya hin tolchu. Namni guyyaa irreechaa kana waan tokko dalage nuufillee miti, ofiifillee miti, namni sun nama biyya tanaayyuu nagahan yaannee jenneetti ilaalla. Masqalaam irreechaam yarasaachin na'u. Ayyaanni masqalaas ta'ee irreechaa kan keenyaadha. Keessaayyuu irreechi qabsoo guddaan as ka'e. Kanaaf karaa aadaa fi duudhaa isaaniin ayyaanota kanneen kabajuu qabna. Qaamolee nageenyaa waliinis qindoominaan hojjechuuf qophiidha. Biyyi keenya teeknooloojiin deemteetti of eeggannoodhuma gorsaaf nu waame waajjirri nageenya kana akkasitti nu baldhaa. Yeroo haasofnu immoo tartiiba keessa gashine haasofnu seektarri nu ijaare maal nurraa barbaada nu maal irraa barbaada nu tola ooltummaadhaan ayyaana kan ayyaaneffachuu. Maricha irratti kan argaman hoogganaa itti aanaan biiroo nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee obbo Miidheegsaa Kabbadaa ayyaanota addabaabaa irratti kabajaman ayyaanni masqalaa fi irreechi karaa miidhagaa ta'een akka kabajaman taasisuuf sadarkaa bilookii irraa kaasee hanga magaalaatti hawaasa magaalattii waliin marii bal'aan taasifamuu himaniiru. Kanaanis ayyaanonni kunneen karaa aadaa fi duudhaa isaaniin akka kabajaman taasisuuf gama hundaan qophiin xumuramuu himaniiru. Nageenya fi tasgabbii irratti uummanni keenya tabboomee dargaggeessi keenya tabboomee ayyaana masqalaas ta'ee ayyaana irreechaa akka haala nagaa fi tasgabbii qabuun kabajamu gahee isaanii kan bahaa jiranii fi marii guddaan waliigaltee irra kan gahamedha jechuun danda'ama. Gama biraatiinis caasaan poolisii, caasaan nageenyaa iddoo hundatti qophii ofii kan xumuree fi ayyaanichumaa fi keessumaa ofii eegaa kan jiru ta'uusaati. Itti dabaluunis obbo Miidheegsaan ayyaanonni kunneen ayyaana jaalalaa fi tokkummaa uummattoota biyyattii calaqqisiisan ta'uu eeranii namoonni ayyaanota kanneen kabajuuf kutaalee biyyattii garaagaraa irraa dhufan naannawaa ayyaanonni kunneen kabajamanitti wantoota ayyaanota kanneen waliin hidhata hin qabne qabatanii argamuun dhorkaa ta'uu dhaamaniiru. Ayyaana kanarratti qaamoleen hirmaatan wantoota ayyaanicha hin calaqqisiisne abbootii amantaatiin hin eeyyamam akkasumas immoo abbootii gadaatiin eeyyamam. Ayyaanis kan waliin qaban fidanii qabatanii karaa dirree ayyaanni itti kabajamutti akka hin dhufne dhaamsa dabarsuun barbaada. Kana keessa ayyaanni kun ayyaana amantaa fi ayyaana uummataati. Ayyaana siyaasaatii miti, dirree siyaasaatii miti. Kanarratti keessattuu faajjii qaamolee siyaasaa, paartilee garaagaraa akkasumas immoo barreeffamoota saba biraa tuqan, amantaa biraa tuqan uffachuun asirratti mul'isuun kuni dhorkaa waan ta'eef manuma isaatiyyuu wantoota akkasii qabatanii dhufuu hin qabani.